Rakkoon Jawaar qabu maali mee hayyeetilleen? Rakkoon Jawaar qabu waan biyya keessa jira ummata ala jiru beeksisuudha. Hangaasaa jechuun hoo maali? Hangaasaa jechuun hattuu dhokotte kan keessaatiif irraa bara. Waan ajaa'ibaati. Rakkoon Jawaar qabu maali? Rakkoon Jawaar qabu ololaaf bakka kannuu dadhabuudha. Dhugaa keeti kanaatu gantoota akka hangaasaa kana maraachisee akkatti afaan bansiisaa jira. Hangaasaa jechuun maqaa afaan Oromoo dubbatuuf Oromoodha jennee hisaabuun qabnu jechuudha. Maal jechuudha? Hangaasaa jechuun Oromummaan qabu. Dhugattuu Somaalee Oromootti as baddee fakkaata. Samitti sin dhahe tokkoo keessanu. Maal eeydan buloogitti cukkaala? Kuti asuma. Reeffi kee ajjabamee haa awwaalamu beekta kiristaana. Yeroon amma takka gingilchaatti firraa gingilchaa yaanu. Takka na firraa gingilchaa yaanu nama kana. Bulgu. Obboleessa dammaqaa nagaasaadhaan na fakkaata numaatu hoggooggaa. Ha dhugaa tana hin fudhanne hundaa'u miila jalaataa as keessaa yaasaa. Kan. Samitti sin dhahe. Bayi ilma haadha jala dhufe. Bayi. Sakka. Aboo roobe si haa fudhatu inshaallah. Barakaa Ramadaanaa kanaati laga roobe ka guute sihii sakkaree deemu rabbi walitti sin haafidu inshaallah. Akkasi kunoo sanuu afaan dheeressee Dr. Aslee Rabsaa. Barakaa Ramadaanaa kanaati roobe guute rabbi walitti si haafidu an si kuchiiseera. Akkuma bilookin si kuchiise kanatti roobe si haa nyaatu abboo gurba. Samitti sin dhahe tokkoo keessanu. Gurba abboo doktor arrabsite rabbi arraba kee haa qabu tanarran deebina. Tanarra arrabni kee waan dubbatin aboo quduraa rabbiitiin arraba kee si hiine. Nama takka gingilchaatti firraa gingilchaa yaanu. Takka na firraa gingilchaa yaanu nama kana. Naas samitti sin dhahe tokkoo keessanu. Awwa waan ajaa'ibaati. Itti fufimee ummanni rakkoo Jawaar qabu sirriitti baruu qabaa beeyte. Rakkoon Jawaar qabu cicha waada waan ummataa seen irratti haga lubbuunsaa wareegamtuu fi hanga kaayonsaa galma geessu irra cichuudha. Kana rakkoon Jawaar. Dhugaa jette ilmaan Oromootiif jecha diinni hamma lubbuu isa baasutti irratti hojjechaa jira. Mee ummanni Oromoo jaalala Jawaar Mahaammadiif qabu akkamitti agarsiisa? Akkana laal kunoo hayyuu fi jaalachuu jechuun akkana jechuudha. Jaalala akkatti ummanni Jawaar jaalatuuf jecha gantoonni maal godhaa jiran? Warri rakkoo tun hirriba dhorkite Jawaar balleessuudhaaf wal jaartee lafa jalatti deemaa jirti jechuudha. Rabbi isaan haa balleessu bakka Jawaar Mahaammad badu. Garuu gantoonni har'a Jawaar arrabsan kun osoo Jawaar paartii isaanii tacubbuu tana deeggaree as deebi'ee ummatatti kijibee. Osoo Jawaar dhugaa dubbachuurra cichuun qabaanne ko Oromoo kijibuu barbaadu har'a Jawaar hin arrabsu. Dhugaa jette waan inni ilmaan Oromootiif jecha dhugaa fi dhugaa qofa irratti hojjechuun Oromoo bilisoomsuuf hojjechaa jiruuf diinni irratti duula. Namoota rakkinni Jawaar kun tarkaanfachuu dhorkiteetu har'aan tana gareedhaan addunyaarra wal jaaree Jawaar irra bobbahaa jira jechuudha. Rakkoon Jawaar duuba furmaata Oromooti. Mee silaa namoota akkami ummanni Jawaar irratti duulan kunneen? Ha isan geenye gadheen Oromoo jeesaa ture hundi. Kan biraa oo kan akkamigaa? Kashlabbeen Oromoo saamaa ture hundi. Dhugaa keeti jaruma kana kan irratti duulaa jiru mee ammas kan akkami? Hattuun Oromoo irra biratti amanamaa taateen beeyne hundi. Dhugaadhee ka biraa oo? Gati galoon namaa kaarraan tana silaa katambarrii Jawaar eeguu hin dandeenye hundi. Mooraa Jawaar ajjechuu hin dandeenye hundi. Itti muddi hin dogongorree ka biraa oo? Warri distii fi hokorsaa arraabu. Akkasi kunoo warri distii arraabu sun kan akka hangaasaa fi fakkaattota isaa hinotan akkanaa tana faadha. Rakkoon Jawaar Oromoo ol qabuudha. Sababni isaan Jawaar Mahaammad arrabsaniif? Maqaa rakkoon Jawaar Oromoo tan ol qabuu taateef. Humaa hin dogongorree sababa inni ilmaan Oromoo bilisoomsuuf jecha halkanii guyyaa qabsaa'aa jiruuf Jawaar arrabsanii. Akkamitti namni an Oromoodha je'ee fi yaadu ka mataan isaa ol dalagu ka dubbiin Oromoo tun akka fuuldura deemtu barbaadu akkamiin Jawaar arrabsa? Namni an Oromoodha ifiin jedhu tasuma obbo Jawaar hin arrabsu yoo diina taate malee. Mee kan Jawaar arrabsu kun Oromoof yaadee Jawaar arrabsamoo? Diinummaadha malee. Tokko garaadhaaf bitamee arrabsaa jira jedhan. Ummata Oromoon ta'in. Kaan Oromoodha ofiin jechaa Jawaar arrabsu kunoo?
ka Oromoo ta'es ka gowwummaadhaan deemaa jiruu fi kan yakka hojjechaa jirutu jira jechuudha. Kanaafuu jara san isaanii Jawaar arrabsu osuma agarruu dhiisuudha qabna moo? Maali mataan isin dalagu? Akkamitti ustan? Lakkii mataan keenya nu dalagaa dhukkee irraa kaasuu qabdan jettamoo? Maaliif usna? Eenyu jecha akkana jee arrabsamu jiranni kun? Ilmaan Oromootiif jecha. Nurraa dhorkuu qaba diina. Sadarkaa isaanii gabbuunee arrabsinaa jechuudha. Sadarkaa isaaniitti. Garuu amma Ramadaanni seenee jira beeyte rabbuma irratti obsina warra Jawaar arrabsuusan rabbi afaan haa cuqqaalu. Garuu kan Oromoo ta'ee Jawaar arrabsu naman salphachiisu. Diinni nu hangam takka akka ati ummata biratti keessaa alaan fudhatama qabduu fi mootummaa isaa kanaaf sodaachisaa fi yaachisaa taate si beekeeti shoorarkummaadhaan siimatee jechuudha. Ka diinni Oromoo shoorarkummaadhaan siimate anka Oromoo akkamittiin dhagaa sirra darba? Akkamittiin sirra duulaan? Diinni nu sirra duulu jira. Diinni nu sijjeessu fadhu jira. Diinni nu Oromoo tana namni ifa baasu deemu. Oromoo tanaaf quuqamu ka jiru. Oromoo tana rakkoosi keessaa alakka dhageessisu jiru. Isa jaanii sirra duulu jira. Anoo tumsa eenyuuti kaniin sirra duulu. Kana nuutu siif deebisa. Ati tumsa diinaatii fi tumsa garaa kan keetiiti. Enough. Maal jechuudha gaa? Jawaar isinii jecha arrabsamu jira Oromoo. Jawaar isinii jecha xiqqaachu jira. Jawaar isinii jecha qubnitti laachamu jira. Jawaar isinii jecha keessan keenyatti tufu jira. Jawaar isinii jecha katti geenye hundinuu afaan isaa keessatti alal irraa guuru jira. Dhugaa keeti laakkunoo. Dhoorkaa irraa hayyuu keessan irraa nama. Dhoorkaa haa dhoorkinu. Mee akkam goonee dhoorkinaree? Arrabooda nama isa maqaa kaasuuf isa wanta jahu hunda tarkaanfii barbaachisu lafa barbaachisetti irra fudha. Yeroon arrabooda wal sossobnu hin jirtu. Wal sirreessuu danda'u qaba namni kun. Wal sirreessuu danda'u qaba. Yoo akkas taate qofa namni hayyuu keenya nurraan tu'in. Haga ati kijiba kee kana dhiiftutti tarkaanfii barbaachisaa ta'e sirratti fudhachuuf qophiidha. Garuu hangaasaa dhugaa rabbi ilmaan Oromoo akka udaanitti si jibbee jira beeyte. Osoo rabbiin na ajjeesee jettamoo. Idda nama godhee na uumu. Maal godhee akkasii uumu hawwitaree? Osoo sarittuma tana rabbi godhee na uume maal qabaa? Saritti tan baan dagaasilaa. Sarittuma akkanatti qaamarraa dhiqan. Ilkee shwaaqaniif. Shittootti diban. Makiinaa keessa kaa'an. Saree faranjii baanta jechuudha. Sagaraa jala deemanirraa fuudhan. Takkana foddaa qaqqabanii fi qilleensa fudhachaa deemtu. Waan ajaa'ibaati akkam? Osoo sarittuma tana rabbi godhee na uume maal qabaa? Dhagaye ati osoo saruma sanillee godhee kasii uumu ta'e saree araddaa keessaa deemtee lafee funaantu san godhee si uuma malee saree faranjiitii miti. Akkasitti beek ilaal. Naasamitti sin dhahe. Tokkoo keessanu. Hangaasaa rakkoo isaa himuu fi hangaasaa rakkoo Jawaar immoo wal duraa duubaan gabaabsine isiniin bohaarsinaa ittiin bohaaraa ammas turtiin keessan nu waliin haa ta'u akkasuma hiriyoottan keessan biraan gaa isiniin jenna. Rakkoon Jawaar qabu Oromoo tokkoomsuu jaalachuudha. Hangaasaa jechuun har'a tokkummaa balleessu jiru. Rakkoon Jawaar qabu Oromoo bilisoomsuu fadhuudha. Hangaasaa jechuun ruhaaniyyiin nabbu'a jedhu kana. Rakkoon Jawaar qabu mootummaa wayyaanee diiguu fi mootummaa Oromoodhaa jaaruudha. Hangaasaa jechuun nama tooftaadhaa fi malaan waa butatu jechuudha. Rakkoon Jawaar qabu Oromoonni qabeenya isaaniitii fi beekumsa isaaniitiin akkaaniif dura tarkaanfatanii galma gahan taasisuudhaaf halkanii guyyaa carraaqu. Hangaasaa jechuun nama dhiiga Oromootiin niiraa butatu. Hangaasaa jechuun nama reefka Oromootiin niiraa butatu. Hangaasaa jechuun awwalwaallee hinaaftuu maraattuu bututtuu qanyuur mana keessatti akka sayxaana kophaa jiraatu. Rakkoon Jawaar qabu dhugaa dubbachuudha. Hangaasaa jechuun basaasa badaadhaan irraa miti kan inni isin hime. Rakkoon Jawaar qabu waan biyya keessa jira ummata ala jiru beeksisuudha. Hangaasaa jechuun namni akka kiyya basaasa addunyaa tanarra ni jira jee yaaduun aan basaasa badaadha. Rakkoon Jawaar qabu ololaaf bakka kannuu dadhabuudha. Hangaasaa jechuun nama faallaa dalagu. Hangaasaa jechuun nama shira dalagu. Hangaasaa jechuun diina Oromoodhaati. Hangaasaa jechuun Oromoo wallolchiisuu irratti maallaqa fudhatee dalagu jiru. Hangaasaa jechuun Oromoo wallolchiisuudhaan naggada jira. Hangaasaa jechuun postaadhaan waa ergamaa fi rakkoon Jawaar qabu cicha waada waan uummataa seen irratti
haga lubbuun saa wareegamtuu fi hanga kaayoon saa galma geessu irra cichuudha. Kana rakkoon Jawaar. Hangaasaa jechuun if danda'aniin deeman gurrassi calaw. Warri rakkoon tun hirriba dhorkitee Jawaar balleessuudhaaf wal jaartee lafa jalatti deemaa jirti jechuudha. Oromoo wanni mootummaan godhu jirtu tun sirrii miti. Hangaasaa jechuun ololtuu sobduudhaa fi qeexuu bakka hundarraa waan hin taane namarra dhooftu. Hangaasaa jechuun hattuu dhokotte kan keessaatiif irraa bara. Hangaasaa jechuun maqaa afaan Oromoo dubbatuuf Oromoodha jennee hisaabuun qabnu jechuudha. Hangaasaa jechuun Oromummaan qabu. Hangaasaa jechuun waan irra jeeboruun beeku. Hangaasaa jechuun ta'arra jeeboruu falleessa. Hangaasaa jechuun taboru jau iftaan falleessa. Hangaasaa jechuun wahuma takka jala sadiudaan hin deemu. Hangaasaa jechuun hattuu fi iyyaale turre. Qamalee mukaa gara mukaa utaalaan jettu saa argite fuqura. Quarantine. Naasamitti sin dhahe tokkoo keessanu. Tole egaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya qophii keenya kanarraa kana baay'ee itti bu'aartan jennee abdan gamanumaan hangaasaadhaafis dhaamsa ajaa'ibaa qabna. Hangaasaa obboleessa kiyya haga amma duraa kijibdee fitti obboleessa kan kee humnaa ol zallamtee jirta. Humnaa ol Jawaar Mohammed irratti duulte kijiba inni hin qabne waa hedduu jechaanii jirta. Wanni ati kijibaan akkatti irratti duultu kun gafuun isaas illee qabu baattu ilmaan kan kee akka qabu shakkiin takkalleen hin jirtu. Kanaaf jecha badii tantee barii dhiifama gaafadhu. Baatiin baatii ramadaanaati rabbiin ramadaana kanarraa warra milkaa'u nu haa godhu. Akkas isiniin jennaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya waan hamma ammatti nu waliin turtaniif baay'ee galatoomaa isiniin jecha yaada qophii keenya kanarratti qabdanis nuuf katabaadha. Hamma qophii biraa qabannee walitti deebinutti nagaatti nuuf tura.